Atanga biyya galte fuute moo hin fuudhe? Fuute yoo jettan an fuudhee jira amma fuudhe ani eega fuudhe baatii takkan geenne. Biyyatti. Ani walumaa galatti uyyuu si jamma dubartii akka keetiiti wajjin jiraachuu hin barbaadu. Dubartii akka keetii sibiilli garaa isii keessa jiru ammaa limti godha. Durba. Isheen cimtuu waan taateef malee dhuguma nama maraacha. Obsa cimaa kennee fi rasiif. Dhuguma dubartii cimtuudha. Obsa cimaas qabdi. Tokko ta'ee uffata baafatee deema maraatee bakkee keessa. Durboonni shamarran hirribaa ka'a dhuguman isiniin jedha maaliif dhiirri yeroo ammaa baa'uun dalleechuu baadhu agumati bareedina qabdu agumati of dandeessee agumati ol jettee dhaabbattudha. Of hin gatina dhuguman isiniin jedhan of gatuun hin danda'amu bakka haga danda'ame of qabu haga danda'ame of yaadu nama sanarratti of gatuun illee hin barbaachisu. Namni irratti of gattu birwaan uumamu hin beektu. Birwaanis mudatu hin beektu. Kanaaf yaaduun barbaachisaadha. Dhiirri jechuun baay'ee ulfaata. Akkuma argitan argaas turtaniittu. Dhiira irratti of gatu jechuun baay'ee gowwommachuudha. Maaliif dhiirri yeroo hundayyuu dargaggeessa ta'ee jiraata. Yeroo hundayyuu darbee kan biraa fuudhuuf hin karoorsa. Kanaaf of hin gatina. Qaama isii bitaa mirga isii keessa handhuura keessaa qalanii baasanii sibiilli yoo xiqqaate seentimeetira meeqa ga'u qaama isii keessa jiru jechuudha isiin tun. Nama handhuura hin qabne nama handhuurri qaama isii keessa hin jirre namni ani qaama isii san argee uf jibbe akka wayii kanatti dubartii ta'uu kiyya kanayyuu guyyaan uf jibbe yoo jiraate tokko guyyaa san qaama isii kana gisee isiin ol mul'attee na mul'ifattu. Osoo laaltanii argitaniiti jechuudha. Wallahi rakkina waan fayyoo jaarsaa jaartii jettu jiru kana illee rabbumatu beeka. Rabbummaan bichaan haa xumuruun jedhan ka isaaf isiidha. An jireenyuma isiitiin na yaachisutti jira amma jireenyuma isiidha.